Aabaaw kallacha qabsoo wabii jireenyaa falmataa seenaa deebisaa aadaa keenya dagaagsaa afaanii moggaasaa hayyuu eegaa dinagdee keenya lubbuu siif wareegna suma abdiin keenya. Aabaa'oo finciloota Oromoo sirnaan qindeessite siyaasaa fidhannoo waliin kurfeessite falammii daangaa Oromoo seenaaf haaromsite alaabaa Oromoo ol kaastee fan'istee hunda agarsiifte siif beekaa alagaa hamilee masaanuu baay'ee busheessite deggeraa kee hundaa lolaaf si'eessite daandii bilisummaa lammiif mijeessite kallachummaa Oromoo hojiin dhugeessite. Aabaaw beeksisaa maalummaa abdii bilisummaa jibbaa roorrisaadhaa ibsaa walabummaa tiksaa qabsoo Oromoo deebisaa tokkummaa tumsaa sagalee Oromoo kan diddaa gabrummaa diigaa kaayyoo bittaa tarkaanfii diinummaa lammii dadammaqsaa hubachiisaa eenyummaa hawwaa diimokiraasii farra olaantummaa har'as borissi abdiin Oromummaa. Aabaa'oo jiraachuu kee hundaa sobaan jijjiiranii addunyaa marattuu olola oofanii goobanaa haarawaa horiin gowwoomsanii si balleessuuf jecha maqaa keen ka'anii deggeraa kee hundaa afaan fajjeessanii waan hin taane hundaa sirratti tasaasanii hin milkoofneen malee baay'ee carraaqanii akeeka kee bakkaan ga'uuf jecha dhiira dhalaa hin jenne lubbuu siif gumaacha. Hunduusiif birmataa hin eegu waamicha si jalatti hiriiraa hin ta'uu garbicha kan biraa si diiguuf guuttatee garaacha hamii waliin dhahaa hadheessee kaayyicha deggeraa kee hundaa afeera reebicha sanyiitu sanyii nyaate hubadhaa baricha garuu yaa Oromoo osoo waliif naane qilleensi nun seenu yoo tokkicha taane.